Polisiin Oromiyaa daangaa aanaa Baabiletti nagaa uummatichaa eegsisaa jiran wayita ammaa gara aanaa Kombolchaatti geeffamaniiru. Kan aanaa Cinaaqsan turan ammoo gara Jaarsootti deebifamaniiru. Kana booda karaa salphaa ta'een daangaan Oromiyaa weeraramuu fi ajjeechaan uummata keenyaa dirree bahee itti fufuun wal naman gaafachiisu jedhan. Wayita kana ammoo bulchiinsi Oromiyaa tarkaanfii fudhachuus ta'e ibsa kennuu dhabuun isaa akkaan nu yaaddeseeram. Hennaa korri bittinneessaa fi poolisiin Oromiyaa humnaan daangaa lolitti geggeeffamaa jiru irraa kaafamanitti bulchiinsi aanotaas ta'ee godinichaa maal jedhan jedhee gaafadheeram. Isaanis yoo deebisan haala amma argaa jirru kanaan humna hin qaban. Isaan yaaddoo jabaa keessa seenaniiru. Bulchiinsi obbo Lammaas ta'ee qaamonni olaanoon waan kanarratti waan dubbatan hin qaban. Milishaalee biyyi uummata namuma meeshaa waraanaa hidhatee deemu tokkollee dhaawu hayyaman qabuu fi jireetti jira jechuudha. Yeroo kanatti immoo bulchiinsi aanichaa maal jechaa jira? Bulchiinsi aanaadhaa humaa takka humna isaatii ol taatee jirti. Waan takkallee waati harma isaa isaatti galuu hin dandeessu waan jiruunii marii isaanii bakka biraatti xumuratan na fakkaata. Halkanuma baasanii waan poolisii Oromiyaa ta'ee halkanuma fe'anii hodhaniin qorattaniisaa Oromiyaa irraa hundaa'u. Erga poolisiin Oromiyaa fi korri bittinneessaan humnaan aanaalee keessan keessaa baafamanii booda weerartoonni abdii illee akka laafatti uummata irraan miidhaan dhaqqabsiisanii laata jedhee gaafadheeram. Isaanis yoo deebisan guyyama har'aatu kallattiidhaan duula qindaa'atu nurratti geggeeffameera jedhan. Akka jabe dhaqqabsiisaa irraa hundi dhaqqabsiifna jedhanii dhufanii uummanni keenya dhiifuma duraanuu ni beekama. Harmaa duraas pirezidaantichi naannoo shanii gaafa dhiifama jiru san dhufee dhiifama jeeti. Dhiifama sunii booda uummata keenya lafatti waan aleelaa tureef ammaas wanta jaamu kana amantaa akkasii wanta irraa hin qabneef qophii isaanii hin daganne qophaawaniiti turanii akkasitti dhufanii aleellaa sanirraa baraaramuu dandeenye jechuudha. Haala amma argaa jirru kanaan rakkoon cimaanta duraa caalaa nu mudachuu akkanollee shakkii qaban ibsaniiru. Kanaaf uummanni keenya haga danda'ameen waliif birmachuu, walirratti erkachuu fi of dagachuu akka hin qabne dhaamsa dabarsanii jiru. Kana maaltu ta'uu deemaree haala gara fuula duraatti bifa kanaan? Amma bifa kanaan wanni deemu wanni ta'u hin beekamne loltuun isaan qophii isaanii xumuranii waan jiraniif uummanni keenya of dagatee yoo kan taa'u ta'e rakkoo sun caalaatiitu uumamu malaa yaada jiru qabna nuti. Saniif qophiin keenya irraa booddeen deebitu tattiifamtu taatee jechuudha. Kan dandeenyu ofirraa qola. Raayyaan ittisa biyyaa wayyaaneen durfamu godina Harargee ba'aa aanaa Gursum mana barumsaa Araddaa Kaasaa Oromiyaa jedhamu qubsiifamuun hawaasa irraan miidhaa dhaqqabsiisaa akka jiran himame. Iddoo kana isaan qubachiisuun dursanii poolisoota Oromiyaa naannoo kana turan akka gadi lakkisiisanis jiraattonni aanichaa dubbataniiru. Ammas Usmaan Kumee dabalata qaba. Godina Harargee bahaatti aanaaleen jahaa waggaa tokkoof weerarama humna addaa poolisii naannoo Somaalee fi hoomaa waraana wayyaanee jala galuun rakkoolee jajjabaa keessummeessaa jiru. Isaan keessaa aanaan Gursum raafama jabaa keessatti argamti. Jiraataan aanichaa akka jedhanitti tibba kana lola isaan irratti geggeeffameen namoonni jaha wareegamuu nuuf himanii jiru. Dargaggoonni fi poolisiin Oromiyaa waliin ta'uudhaan weerara daangaa isaanii eeguutti fuulleeffataniiru. Mootummaan wayyaanee gama isaatiin wal hubannaa fi tokkummaa saba keenyaarraa gammachuu waan hin qabneef poolisiin Oromiyaa fi korri bittinneessaa aanaa Gursum dhiisanii akka ba'an ajaja dabarsuu dubbatan. Haalli aanaa Gursum keessa jiru akkuma naannoo Oromiyaa keessa jiru fakkaataadha. Kalee wanti haaraan dhagaame maali? Saqiloon akkuma jechuun godinatti haa deebitu kan jiru kallattiidhaan xalayaan barreessee dhufte poolisiin Oromiyaa godinatti haa galtuudha. Maali jennaan wanti isaan jechuu jiran amma poolisiin inni addaa naannoo shaniitis bakka ofiif deebi'ee jira kanmoo Oromiyaas bakka dirqire godinarratti haa deebi'u kan jettu xalayaan dhufte. Poolisiin Oromiyaa aanaa Gursum keessa gadi lakkisanii akka ba'an erga xalayaan gaafatamanii booda jiraattonni si diddaa isaanii dhageessisan. Mootummaan wayyaanee ta'e jedhee uummata Oromoo lafarraa fixuu waan karoorfateef poolisiin Oromiyaa naga eegsiftuu keenya nuuf isaan adda bahuu hin qabnu. Kanaaf daangaa keenya eegsisuudhaaf imaanaa sabichaa waan qabaniif bahuu hin qaban jechuun kan mufii isaaniitti fufan. Mormii uummatichaa kanaan daangaa bulchiinsa naannoo Somaaleetti kan argamtu magaalaa Fonyaan biraa jedhamurraa gara magaalaa Fonyaan Hujubaa jedhamutti siqfamu dubbatan. Xalayaa yoo dhufti uummanni hin dhagee wanti itti beeku hirra guddaa itti bahanii irraa bahuu hin qabani kan jettu jechuudha. Achiin booda kallattiidhaan wanti kaahame maali? Naannuma aanuma kana keessa ta'ee Araddaa bulchiinsa magaalaa
kalau ini yang juga akhir hari ini satu bahasa dia tu kan bukan ana orang yang dengar jadi kalau tu kan itu dia ni baru amma sebelum magala pinjaman berakhir rakyat bukti kan magala pinjaman juga kita juga polisin orang yang yero af gutman gututi ana gursum kesab ubatan isgaru suta sutan ani cekesa ibe basuf karora motuma wayani akatae namni kun OMN itiman kana tasisa kanjiruf karasal pataen werara danga oromia timilkaufi humna adda polisi nanno somale hidachise umatoromo ratti dulchisudav jadan kana afshirri ana gursum ratti tatama jiru baye ulfata tau ibsanirum itidabaluna kajadan itibati sada sadar berra egale dargagoni ani chafi polisin oromia walin tawdan nageenya jiratota egurratti bobbaanirum Irga sanirra jalik abe hawasi chinagad ebo ta ture tas gabbi arga ta dufajram. Jalalli ummata fi polisi oromia akuma chima dufen. Motuman woyane ammo soda fi rafa majaba kesa seneram. Irga wul huban nan senak abe sa nujidduti umame boda. Lultota federala badi umaturan uf kesa basunis daran chimejram. Garu motuman badif umame polisi oromia baka isan jiran arra. Kasutti fula de fatera jadan ana kan kete tiga ero der be sadasa der be kesa kuma ya da tan libu na mota jahake ya nabu ekeni de ba tan su ta bi ero san ni ta ke ana kan kesa kesa ti el te isi kutuman ero ti hawasa ti hawasa ana kan ati ti satuno yo kan polisi o ni aji bi bi ba yi halam sine kre san ma o ka ba te sadasa er rahan ya mate ana kan kesa enti sen na kala ka de le te federal te te Polisi Oromia anicca arra basun duratti lultunni agazi fi homan warana biyetti nanni camar sudubatan. Anak ini sejarahlah hubunganmu juga, entah kenapa kami juga kami rasa tu dia kami sekurban tidak berpikir saja dia tidak lama di sini. Alhamdulillah saat ini segala si anak itu samar tu yang ada di sana itu sejarahlah samar tu. Gocha anak guru merat terawat majru bulcin si anak catis kubang kabukan jalan namni kun hawasi cici syarikana to kumat ambalale fatajrum. Lepas itu ini mira bahada kembali salan timbalale fatajrum. Bicara akan kalau tidak Bicara nak warna ni tak kau rasa macam kamu, tidak macam tu untuk kau itu macam mana? Alkan ni saya sudah tunjuk, saya sudah berikan contoh macam ni. Namun itu dia kamu, saya jadi saya yang berikan. Namun itu usir usme, itu segera dalam bulu tabi, kau juga kalau tu saya yang beri itu. Ani cara tiada lagi gefama tu rena mo, ADM si baru bar sisu erga dan cete tu rera jalan. Baratun ni Kenya baru sama leh hafani mana tidak aniru. Wita amma kana homan warana biyeti hedun. Aradda kasa orme ajadamuti kan argamu mana barumsa kesak opsi famanirum. Yero amma argamani kasa orme arna kemusam. Anu musam kes anu mudutin kena kesati. Aradda kasa orme mana barumsa orme ajadat re amma baratan kesati baratun jiri. Rasu mana jenya kena utarasyati. Atira kan kemusam ni yero amma kanesi. Akajicana makanati lulli ana gursum ratti gigye famajurunu farawamitim. Kesumatu akala kofsabiyyati ti jal kabab barakumala mafkut anirra egale. Dulik inda nur ratti gigye famarajadan. Haga ammatti namoonni digdama ol biyyuma abbaa isaanii irratti yoo wareegaman hedduu madaa'anii jiru. Kana moqee fi qabeenya isaanii irraa baqachuuf dirqamaniiru jedhan. Namni gaa aana kana keessatti gara daangaatiin eegale waan amma eegaleeruuti waan ture jechuudha. Keessatti immoo akka lakkoofsa keessatti barachuma lafa turan baasuma tokko irraa kaase itti gaafatama aana kan duraanii kan ta'an obbo Abdusalaam kan jedhamu yeroo eeganirraa kaase hanga ammaatti lubbuu namoota hedduu baatee jirti jechuudha. Lubbuu nama haa xiqqaati nama digdamaa olii baatee jirti aanuma kana keessatti. Kun immoo yeroo Ana gursum keessa homan waraanaa wayyaanee eeyyama bulchiinsa Oromiyaa malee qoobsiifamuun miidhaa jiraatota irraan dhaqqabsiisaa jiraachuun himamee jiram. Garuu bulchiinsi Oromiyaa haga ammaatti tarkaanfii fudhatee hin qabu kan jedhan jiraattonni haala kanaan biyyattiin gara jeequmsaa fi raafama jabaatti imalaa waan jirtu fakkaatti. Gama biroon loltoonni wayyaanee humna addaa poolisii naannoo Somaalee bobaa jalatti qabachuun ummata nagaa ajjeesisuu fi qabeenya saamsisuu itti fufanii jiru. Tibbuma kanarraa ayyaan ittisa biyyaa oralii shanii ol ta'uu halkan dukkanaan aanicha marsanii to'achuu odeeffannoon arganne mirkaneessa. Manni kuusaa meeshaalee fi galmeewwan bulchiinsa magaalaa haramayyaa guyyaa har'aa barbadaa'ee jedhu jiraattonni magaalaa kanarraa. Dubbisne balaa kanaaf qaamni itti gaafatamummaa fudhate kan hin jirre ta'us kan dubbatanii jiraattonni qondaaltonni garuu maddii miidhaa kanaa elektirikii akka ta'e eeraa jiru jechuun illee namoonni dubbisne OMN itti himaniiru bal'ina qabna.
guyya harra robi mudde diddami torba barakuma lama fuda torba manniku sa meshale fi galme wambulchin samagala aramaya gutumman gututti barbadaye jedu namonli magala kana kesa jiratani fi balada qabe kana ijay sanidan argatti turani balamudati kana midallubbu namote irage jirachuda patus ragalen hiddun wae magala kana ipsani fi qabenyan qarshi guddatti tilmamaman bal inan gubachusas kesa bektoni kunnen OMNitti himaniru tattafi jiratoni nanno galmakusa meshale kana bala abiddarra olchudaf taisati turanis iba kumnoni walana wayane gesa turanin akka imilka inafis jiratan magala kana dubbataniru mana kusa wayi to kopure mana kusa san gubate pure baljan gubate soraja ina hanga ja ja tiki gubate akuma walqabate awas ni dirmate katumma su matinon ne dikani sudan dam sudan jadi gubani turani ero gubesan maltu malra khayeni da fannan seri sijara khaji sijara garu rabidan sani ele sirki jani ne sijajiru orne tor detin da detin sibare mana kusa ne meshan tikofu e buchi magala mana kusa esorai tu cuma wayi sai ta tare jamman war kale garagara tu kai ta su same tare jani in wanti ku bata wan bayi da garu yaro sani ta mutu kan yorana makalata ni bi politi magala ta su ku ce su ke da shi do gon balamu da tikada kamni itigafa ta mun ma fura teste maddi kaum sarako kana en yu akate kan ni samne ta usa imo jira tota mu facci sai jira namni dubbisne kun itte fufudan kondalto ni nanno akasabati dubbacha kan jiran midan kun mudachu kandande bala elektrikiran akkatera hata ugaru wan kondalto ni kunne jirani ragan kopsan kan injirefi himbekam ne ta usalle ipsaniu akala kopsa beyitit parakura sagal sagal tamija giddu galdi gaba taiwanis gubachu sa kan wiade kisan namni kun sanafis qamni itigafatu mafudate akka injires dubbataniu na to kolen katigafatu mafudate injiru garu hangamma